Yaa Rabbi, facaanee biyya namaa keessatti, yaa Rabbi. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, aaminna jalaa ja'a. Warreen ijoolleen mana madaam keessa jirtan, hiriyaa teessiniif dalagu jirtan, takka Rabbi isiniif haa dalaysiisu. Amiin. Amiin, amiin. Takka Rabbi isaanii isiniif haa dalaysiisu. Fayyaan biyyatti isin haa galchu. Milkeessee biyyatti isin haa deebisu. Akka niyyaa. Obboleeyyin kiyya qaqqaalii. Warreen kontoraataan dhuftanii mana arabaa jirtanii fi warreen taariba deemtanii biyya namaa keessa jirtan. Fayyaa isinitti haa ta'u. Rakkataallee Rabbi rakkoo haa furu. Obboleeyyan kiyya, namni cinqachaa jiru biyya namaa tana keessatti nuyi. Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Iddoo jiranirraa Oromoon rakkachaa jira. Oromoon nuti immoo asii fi wal miidhaa jira. Rabbi of nu haa beeksisu. Amiin. Aboo, akkuma raftanii Rabbi uumaa isinirraa haa deebi'u mee takka. Amiin, amiin, amiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagayaa fayyaadha isiniin jecha. Eegaa har'a guyyaan kun Kamisa. Akkam jirtan, nagayaa? Warreen kiristaanaa, kan muslimaa, hundi keessan, kan bahaa, kan dhiyaa, kan Suudii, kan Ameerikaa, kan Qaxar, kan Dubaay, hundi keessan warri addunyaa mararra jirtan, salaamni keenya qilleensarraan bararee isin haa dhaqqabu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, har'a akkuma gartan ijoolleen biyya bashannanaaf wal bira jirra. Katti argamnus mana kiyya. Egaa yeroo jalqabaatiif qaadimoota kiyyaa wajjiniin jira. Qaadimoota maal jijjiiraa ooltan jiina. Tanallee kunoo intala gandaati. Maqaan isii Sabboontuudha. Ol godhu waame. Sabboontuu Lagii Gabaa. Sabboontuu Lagii Gabaati. Salaamtaa isiin dura hordoftootaan. Assalaamu alaikum, akkamii, nagaa fayyaadhaa? Baga jiraattanii. Har'a afeerraa mana dachaasii dhufne, anaa fi ijoolleen kiyyaa takkanaatiin isin. Qaadimaan isaa jira. Qaadimaan isaa akkas. Masaanuu ta'e. Masaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, mee Faayisaa salaamtaa gaafadhu. Bunaa gubataree. Assalaamu alaikum, hordoftootaa fi kabajamtoota Dachee Tube. Akkam, nagaa fayyaa jirtanii? Jum'aa mubaarakaa amumaan. Gaa halkan jimmataati. Kamisa oollee halkan jirraa? Aywa. Jala bultii halkan jimmataati. Masaanuu tiyya gartanii ta'e inni narra laallachuu jiru. Isii, anaa, isaa bikka takkatti har'aan tana hojii afaan kaayachuu jirra. Du'aayii goonaa ifiifillee isiniifillee ummata muslimaa guutuu. Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbi nu keessaniif du'aayii godhaa jirraa, jiraadhaa. Bilisummaa Oromootiin Rabbi nu haa fidu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kun olaala haa qamaanu. Yaman jechuun Harargee jechuudha. Harargee ni beektan, biyya jimaa. Yaman inumaatu Harargee irraa deemneetuma Harargee dhufne. Egaa jimaa nuti qamaanu kana fakkaata. Takkanaatii kana na biratti argamanii asitti bashannanaa jirra mana kiyyatti. Halkan kun halkan jimmataatii. Salawaata heddummeessaa Rasuula keenyatti sallallahu alaihi wasallam, warra du'eefis rahmata kadhadhaa. Du'aayin qeebalamtu, du'aayin halkan waqtiisan jirra. Du'aayin halkan sa'aa 7 fi sa'aa 6 jidduu, sa'a waahidaa jettanii gaasi warri biyya alaa jirtan. Du'aayin samii jalaarra gabbu'ee, mee gabrichi kiyya kana kadhatu jaa Rabbiin subhaana wa ta'ala. Kanaaf salawaata heddummeessaa, warra du'eefis rahmata kadhaa. Warri haadha teenyaa fi abbaa keenyaafis Rabbi rahmata haa godhu, ka jiruufillee Rabbi rahmata haa godhu. Du'aayii godhadhaadha, halkan kana keessa kheyrii guddoo jira. Egaa akkuma beektan Faayizaan tiyya kunoo na bira teesseeti buna danfistee akooytee nu baasuuf deemti. Homi jimaqa. Ati isiin tun bunatti aantu maaltu si dhaga'ama? Sitti aantuu, si cinaa teessuu, akka feete taatu. Amantii walirraa qabaachuudha. Hooqnootis. Isillee obboleettii tiyya qaaliidha. Eh? Isillee waa masaanuu miti, obboleettii tiyya qaali. Yoo si jalaa na fudhatte hoo? Hin danda'u. Haadaan an hidhe namni hiiku hin jiru. Akkamitti beeyi? Amantiin xiqqaa. Niin hiika itti erisin. Ati of qofa qabdaa? Hin dandeessu. Niin hiikaa haada kana niin hiikaa jechu jiru. Dadhabdee dhiisti malee hin dandeessu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Yeroo ammaan tanaatti mushkeelee miti, obboleettiinuu amanamuu dadhabdee jirti. Obboleettiinuu amanamuu. Ifitti kana confidence hin qabaatin jechuudha. Gaarii confidence ofitti. Hin Obboleettiin obboleettii jalaa jaarsa baafachaa jirti. Yeroo ammaan tana yeroo deemmataan mush namaa deemmataan. Maal dhiiraa qaalawee dhiiroo. Mumkin. Haaya hadiifti qaali. Isin dhageenye. Doktor Zaafii faana dhaggeeffatanii. Gaafa dhiirti qaaloyte gaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, anillee muuziqaan fadhu, ijoolleen teenyatu muuziqaa feeti, muuziqaan xiqqishoo banaa fi dhiifama waliin haa bashannannuyi, bakka isin jirtanitti salaamanni keenya bareedee isin bira haa dhaqqabu. Bunni kanalleen kottaa nu wajji dhugaadha. Kottaadha. Isin tasgabbeeffannaa. Isin qabanna. Waan takka hin yaadinaadha. Du'aa isinii godha namni biyya Arabaatii fi biyya jiru biyya namaa keessa jiru. Hiikaan qabdu sir. Hiikaan keessa haa banadhee laa dhiis haa gootu guyyaa. Namni kaamera keessa jijjiiruun hin ta'u. Nama awwadaa jiruun immoo. Faayidaa kiyyoo. Maaliinu? Daawwattoota keenya galatoomaan isin ijaa. Wahii si gaafadha ennaa si dawe, wahii si gaafadha ennaa si dawe, yoo garaa si nahee naaf maqaa si dawe, obbo garaa galchu teessee obbo garaa galchu teessee si ga'e gurgurachuu. Afaanii fidee ahaati mallaqaan fidan hamarti, afaanii fidee ahaati mallaqaan fidan hamarti, jaalaltii dhugaa harramu si arge. Hoy hoy. Hirkisii gochuukoo mul'isii bisoosa qubee ijjisii lameenuu akka urjiitti baddo gangal'atee nyaarri badhaadhis bambirraa himeeti abdiisaa walaalee gaggootti qixeetu sa'aa. Jaatoo malee, faayizaatoo malee. Qabii gaggee. Ni beekaa? Akkamitti beekaa? Maaltu isin Abuna jaalatu. Isin jiraatu malee manaa. Abuna jaalatu. Buna na gorsiisa. Abuna jaalatu. Abuna jaalatu. Buna. gorsiisa. Osoo na jaalaate, osoo na jaalaate, sumaan na buusiisa. Qophiya saadaa kiyya, qophiya qashtii kiyya, isumaan wal baane, qophiya, aywa. Dachee fi faayidaan maal waliif ta'anii? Dachee fi faayidaan maal waliif ta'anii? Isinuu ni beeytan waan isin himuuni. Taphachuullee baannu adawwii cabsine. Sha. Godhaa Rabbii. Aamin. Gammachuun irraa gammachuu ta'e. Jechaa ta'e faayidaa. Jechaa ta'e faayidaa gammachuu irraa. Aamin. Faayidaa wal harkaan deeman. Bas. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkana bashannanu jirra. Du'aayii waliif haa goonu. Naa faayidaa tanaas khayrii walii qabaannu waliin nu haa fidu. Akkasumaami khayrii waliin qabaannes Adda nu haa eegu. Addunu Sii lulee. Namni nu lakkii. Si kaasa jee. Laa. Si lulee jira. Geela kiyya. Beera. Dachaas. Bakka takkatti fuudhu deema jara kana. Sisi hajjuwwan akka bareedaa. Walli si jira. Abura kan dachaas. Namni si argate si wallaalu tabbira. Tanaajile takafadhu ani ya jaalallee. Dhaloonni koo dirree gadi laaga harree. Dhaloonni koo dirree. Gadi laaga harree. Olee duwwaan buloo yoon ijaan si garree. Wahii si gaafadha eennaanoo si dawee. Wahii si gaafadha eennaanoo si dawee. Yoo garaa si nahee naaf maqaa si dawee. Obbu garaa gattu keesseetu si beekee. Obbu garaa gattu keesseetu si beekee. Gurgurachuu beekee. Bareedaa fuula'ee afaanii fidee ahaati mallaqaan fide na amarti afaanii fidee ahaati mallaqaan fide na amarti jaalattii dhugaa harramu si arginu. Hoi hoi. Geelan jeetu hin maraattee jirti. Maal? Maal jedhu? Maal jedhu? Biziidha. Ehe. Irraa laal jettee. Taari maamo. Naannoon kun akkana walii kana na laal. Kiliinaan jaamee gidduu na kaane. Harkaan na cuqoortee. Bakka gaggadhatee nyaarri nu badhaadhe. Wantirraa himeeti hambisaa wallaalee. Faayyaatoo malee. Asirratti qodaan fayyadamne kaban. Ijoollee mana kiyyaa argachuu qabu. Wayii gaddumaa nama 14 illee seene anaaf ganaa xiqqoo tokko jechuudha. Mee amma fayyadamu ammaa bani ammaa bani. Yaanni na eegalee, wanni na eegalee, waan illee beeyne si jaaladhu, osoo nu baatini, osoo nu baatini, Mataanis iyyatuun booda. Jaleessisuu achi baate. Obboleettii ta'e dasira guddooti. Bakka takkatti ni fuudhaa isaan irraa. Asiirime. Si yaada gaarii, dawaan bilisummaa, otuu nu balanii. Si yaada gaarii, dawaan bilisummaa, otuu nu balanii. Karaarratti hagaanamu, narratti bitaa galgalu, narratti bitaa. Fagooma si hatee yaa wayyaa, ani na dararu yaa aruusee yaa ni na dararu. Ni beekan barcaa wayi. Barcaa biyya Arabaa. Yoo karaan nagaarte. Yoo karaan nagaarte. Yoo karaan nagaarte. Nabiira gotiiti. Olte bultee naafi. Abboon jaalaatu. Buna na gorsiisa. Osoo na jaalaate. Osoo na jaalaate. Suma na buusiisa. Otti saadaati. Otti yaadashtiiti. Allahumma salli ala Muhammad. Rabbiin gurguddoo riskii nutti haa kennu. Amiin. Biyya teenyatti Rabbii nagaa nu haa galchu. Amiin. Riskii gurguddoo nu kennee nu haa galchu. Amiin. Warra du'eefis Rabbi rahmataa godhu. Aamiin. Haadhaa fi abbaa keenyaaf. Aamiin. Rabbi rahmataa godhuuf. Aamiin. Atis Rabbiin Akka Jaarsa. biyyaa keetii. Jaarsa hiree keetii tokkuma Rabbi si haa kanu naa miti. Aamiin. Aamiin. Amiin amiin. Kanuma faayisaati. Amiin. Aamiin. Nutis yoo waliif kheyrii qabaanne Rabbi waliin nu haa fidu. Aamiin. Barakaa halkan kanaatiin Aamiin. Rabbi nu haa razaku. Aamiin. Dhaba kana Rabbi haa dhabamsiisu. Aamiin. Aamiin. Aboo Oromoo tanaas Rabbi takka haa godhu. Amiin. Warra gosummaa fi gandummaan adda ol guuru kanaas Rabbi mataa walitti adda haa qabu. Aamiin. Aamiin. Yeroon badde namni gosa tiyya ganda kiyya jechuu malee dhiise Rabbiin tokko nu haa godhu. Aamiin. Mataa waliin nu haa qabu. Rabbi nu haa bilisoomsu. Aamiin. Bilisoomsee biyya nu haa galchu. Aamiin. Gurguddoo isaa Rabbi nu haa kan. Aamiin. Egaa kanumaan jaamee du'aa yoo hin qabdan isinis godhaa alaa zaalika fakka subhaana rabbika. Teetiin nu guuttu. Akkumatti godhanne Rabbiin nuuf qeebalaa. Buna haadhu inni isiniin ja'a. Kunoo beerri kiyya niqinatti argama akkuma gartanii. Tuni sabboontuu jaamtii tuni faayizaadhaa ni beeytanii. Mana kiyya bashannanu jirra guyyaan kamisaa. Bakka jirtanitti du'aa nu godhaa du'aa isiniif goona. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Egaa taa'umsuma biyya Arabaatu kana nurra laalina. Haaduu nu buna. Daruurii cinatti bunaa qursii qabaachuu qaba. Hattaa dhabaan isaanii qiinxaa xaafiitillee taatu kana godhee. Bunni Oromooti. Waanuma Oromoo tana miidheessanii godhan malee isaan Oromoon wanni hin qabne hin jirtu. Qabeenya isii ni beektan. Bunni keenya. Mee waan namni sabni biraa hin qabne meeqa qabna? Kuduraa fi muduraa. Nurraa baratan. Rabbii gad nu qabuu fadhe malee waa hunda hayyummaas beekumsaas Oromootu irra qaba. O jara keenya akkasumaa miti. Jarri nurraa bareetuma waa hunda Nurra bara. isin miidheessa malee amma fakkeenyaaf Oromoon hugguuniif biddeena namaa kennitu mee nyaadhaa gaa biddeenni irra kan qabu jetti. Amaarri biddeenuma sagal bule kana qonjoo injeeraan hojjechaa si kennan. Bara akkasii. Dhugaadha. Nuti wama bareedu tana ifii fokkifnu. Waan fokkotaallee sitti mi'eessaa jechuudha jarri. Nuti waan fokkotaallee waan bareeddullee waliif fokkifnu. Kanaas haa hinu waa hunda nuutu irra qaba. Takkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Bunaa fi jaalaltii oowwata ofii yaani. Jechuun? Wallah Bunnaan naa fiqir batukkusuu. Haa. garaa jaame. Oromoon ijjatta. Yaa buna karaskee kan mirqaanaa kan khayre. Amiin. Yaa Allah yaa Rabbi ummaa tiyyaafis rahmata godhi abbaa kiyyaafis rahmata naa godhi Amiin. Yaa Rabbi. ummata Muhammad hundaaf rahmata nu godhi ka jiruufis rahmata godhi. Yaa Rabbi. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya dubbii isinii dheeranne asumatti isinirraa dhaamna.